Baankiin biyyaalessaa fooyya'insi IMF qooda biyyoota miseensaa irratti taasisee akka ariifatu gaafatee jira. Bulchaan baankii biyyaalessaa Dr. Eyyoob Takkaalliin fooyya'insa qooda biyyoota miseensaa dhibbeentaa 50 dhaabbanni maallaqa idil addunyaa taasisee akka ariifatu gaafatanii jiru. Walgahii baankii addunyaa fi dhaabbata maallaqa idil addunyaa 2025 cinaatti walgahiin Afrikaa Group sadaffaa konsistansiin gaggeeffamee jira. Dr. Eyyoob Takkaalliin haasaa walgahii irratti taasisaniin baankiin biyyaalessaa fooyya'insa qooda biyyoota miseensaa dhaabbata 50 dhibbeentaa 50 dhaabbanni maallaqa idil addunyaa taasisee haala gaariin kan ilaalu ta'uu ibsanii jiru. Fooyya'insi qoodaa kun seeftineetii faayinaansii idil addunyaa cimsuu fi biyyoota miseensaaf dhiyeessii qabeenyaa guddisuuf tarkaanfii gaarii ta'uus eeranii jiru. Fooyya'insi dhaabbatichi taasisee ariitiin hojiirra akka oolus gaafatanii jiru. Waliigaltee qoodaa biyyoota miseensaa guddachaa jiran irratti mul'achaa jiru dinqisiifachuudhaan hammattuu amma jiruun bakka bu'ummaa xiqqaa biyyoonni guddachaa jiran qaban furuun barbaachisaa ta'uus hubachiisanii jiru. Sirna faayinaansii idil addunyaa qaqabeessaa madaalawaa fi hammataa ta'e mirkaneessuuf biyyoota bakka bu'ummaa xiqqaa qabaniif dursi akka kennamuus gaafatanii jiru.